Ilmoo narra gatanii deemayyaa Oromoo tiyya na gargaara. Ilmoo narra gatanii deemayyaa Oromoo na gargaara. Diriiriin diriin diriin diriin. Ilmoo narra gatanii deeman yaa Oromoo na gargaara. Yaa Oromoo na gargaara. Diriiriin diriin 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 diriin. Okay, ilmoo na raggatanii deeman na gargaara. Ilmoo na raggatanii deeman na gargaara. Ilmoo na raggatanii deeman na gargaara. Na gargaara, na gargaara. Ibsaa jaalalaa, ibsaa abbaa jibbaa faarsurra. Kana yoo garatti baadheedhee irra wayyaadha kalaas. Filannoo kiyya kun. Abaaboo pilis abaaboo abaaboo galatoo maawurri abaaboo naa kan jiru. Pilis inumaa borceen tun narraa tolti yoo aanaa teessu. Laal ogguun ogguun aares ogguun aares cina nama laalu sarkaas irra kaasee tuma akka nama laalu. Afuudhee kaayya hundee. Daqiiqa tokko. Dhoksitee irra taa'uu jirta. Bar min maalat na. Okay, mula. Badasi. Maqaa ta'uun barbaadu siin jedhee bara. Piriis sadiin baay'isa dara. Piriis sadiin baay'isa. Piriis Oromoo tiyya sadii qofaan baay'isa. Anaan banamne maaltu na cinqere yeroo meeqa osoo namni abaaboo naan kan hin darbe maal jechuudha naafi. Egaa inni baname maal rakkoo qabaayi. Carraadha. Piriis sadii hin baay'isa. Sadii hin baay'isa bannaan. Wallaahi ammallee qixaaxe ibsaan raamu ibsaan hin deeme saana jala. Dabilii naa kennee balleeffamee jira barna birraa. Galatooma. Naaf maal taate isa dhufee jira dhufeeti naaf hin guutamne kalaas ka. Okay ayye yaa kee rabshaa ta'e tana mo. Haqa ishi. Naaf erga. Piriis yalla itti muddaa amma adaraa. Taaptaabii qofaa dhukkeetti kaasuu dandeenya wallaahi beekaa ofirra taa'inne malee wallaahi. Taaptaabiin kuma dhibbaa 25 irra jira eessa kutee asirratti mul'atu beekaa ta'aa jirtansa. Ibsishaa okee. Laalaa ibsishaa ni jiraami gizeenii fi dabiliidhaa yoo sitti tole naa kenne okee ibsishaa. Yoo sitti tole gizee dabilii naa kenne. No ibsishaa gizee dabiliitiirra wayyaadha dabilii wayyaa bar. Dhugaa keeti balleessuun qabu dabilii wayyaa okee.
amma boda balle si mina min injadin please tap tap goda gabata ya bani adam please itti mudda tap tap goda adara inshallah kita ta kama kasi kita to illal to okay yata mi aya ka ni agar ka please itti mudda da ugwa babo fide babo na da derba oso sakandi din dumne okay tap tap je chulla screenu makana kana gadi da dawo da okay shuf lensa oromo galato mi ko print go rajirta mana kana follow go chunda gatina follow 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 go down dike sanu aka gije ani levi sene yo kan garte isin bohar su wani isin bohar so google lakki isin bira gauf follow go chunda gatina mana laman ba isa mu aba ba fide sa aba ba afuri nam ne afuri wabi galato minamni bira babo namni bira mai rama namni bira namma lama hafi namma lama namma lama sabontu galato ma what wal male undi ke sanu kali undi ke sanu galato ma amma dabili da please amma dabili da ababo sato wan kabda nun da na kenna amma ababo sa tau tap tap is wan kabda nun da dabili da na kenna okay namni ke san kabne tap tap is jabada please tara tana mo u kamna kalas mo u kamna adam billah alaik adam dube kali nama thank you Chris kuma ta kam mas ge nen de binu yalla ti mudda ti mudda bare du bale gele to mai ti mudda please dibba jarra jira kuma ta kokof as ge nyen ka sa ru ta ta binu ne ge nya ti mudda please ita ta to kokam sai wallahi yala ino du galungat iza didam mali majid ها؟ قوي قوي اصبر اصبر انا قلت اعطيني بوسه بليز تبوسه يبسا دي بوسه لكن انت بدك تتكسف تدي بس دي دي سيد اعطيني بوسه اتا تابك yo yo sin arrafi tan bloki sin goda nin de fa mala sala fa kay bloki sin goro arrafi tani bloki sin goda to ha mera kam ma sala yo ti jira sibira karabash way amma jofa me jira refu kalas sagalen ke injuru kita tamam furaneti kita ta ke nay me shide bisi ta bacha kita ta ke sifuda atani bos 10 marra taka kalamafa na farsu lama tadafa faili na kayachu de bisi ayye tamallas tamallas
Yalla. Ma taka. Lama. Sadi. Afur. Shan. Ja. Torb. Sadid. Sagal. Kudan. Thank you.